Akkati as teessoo eenyuun si eeyyan? Ana keessi sinan jechaadha. Barnootaan baay'ee cimaadha jedha. Eessaadha keessa immoo? Mucaan reefu haaraa dhufe. Reefu haaraa argita miti? Ana dabalaadha. Odeeffannoon eessatti na jala darba jettee. Callisi. jedhanii argeen haa ta'u malee ani dubbii dhiisuurra immoo jireenya dhiisuun naa salphata kanaafini malee badii miti yeroo mucaan cimaadha. Rageessa cimina koo malee ciminni nama biraa mooraa kana keessatti lammataa dubbatamoo hin qabu. An kan hin jedhe bakka ati jirtutti cimina kee malee cimina nama biraa odeessuun hin danda'amu jechuudha. Eeyyeen dhugaadha. Isa moo akkam goonu re? Ana biratti odeessanii dhaqee abbaa barbaadde biratti odeessi. Intalakal miidhagdu kun mooraa kana hunda bareeche. Kan ammaa dura dhaqeen itti siqadhee bariin qaba. Eegatti morma weerrus tarii na jira. Tole kaasan maatu. Maalodha maal argitanii? Adeema laasii galla. Isheen kun immoo maal fakkaatti? Siifoo wanta beekamu immoo bareedina ishee magaalina ishee ilaaltee ta'i uff akkam namatti tolti maaloo. Sallee dhiisu. Bareedinaa siifoo caalti moo siifoo laaltu? Callisaa miilammaa keessan waa'ee koyootiis lammaan kun taane biyya kaasa. Kanaaf amma beenaa kilaasii galmee bu'u. Akkati as teessoo eenyuun si eeyyan? Ana keessi sinan jechaadha. Iddoon kun kan keenyadha. Kana lagani kun cimaa keetti na fuudhaa. Jechuun ani beekumsa jedhe malee. Bakka namni taa'u isatu namaaf lama akkam waan sanaaf hin galu. Lakki siifoo akkasin jedhee gurbichi cimaadha jedha waan ta'eef sagalee kee ol kaastee naa seeni. Callis akka inni cimaa ta'e eenyutu muudee ta'us bakkaan hin jirti. Dhugumayyuu eenyutu eeyyamiif. Isa dhaqaa gaafadhaa ani wanta hin dhaga'in sinitti himaa jira. Akkasumattiin immoo haala asoftare.
Amma mooraa kana keessa jiru. Ai yoo sin jire tiinse. Kai yoo sin jire haadee. Nakka agarsiisu. Iddoon kun immoo siif hin eeyyamamne. Iddoo kana